Ayyaantuuf qananii kutaa lammaffaa. Qanoo qananiituu margituu lalistuu burraaqxuu darbituu falmattuu dursituu onnattuu finciltuu faayituu ibsituu situ irra jiraam akkammee caalchistuu si'im situ nafalee bar dhibee koonaaf baree situ na qaqqabeem anaa abdii dhabee jaalala alaalaas situ narraa qabee waraanni jaalalaa si'iin narraa cabee jiruu qabatamaan si'iin ta'uusaan baree kan keetu wal simee dubbii fi gochilleen ciisan naman quuquu inni kan kee itilleen kanin silaa awwuu ati nattin illee hawwii irra darbee qaqqabeetan argee kabajni koo ollaas amma kunoo ollaa margee diinnuu na kabajee eenyummaa koo argee daangaa koo baranii gad narraa taa'anii mana koon dhufanii achumatti afanii qalbiin koos guutamee jaalala sooramee rakkinni koos darbee gadadoon goolame gadi jechuun afee ol ka'een aggaame bakkalchi bahuudhaaf ifni isaa wal waame bultii ijaarrachuuf abdiin koo daraare dafkootu leemmanee ani sin araare qananii tiyya furtuu hawwiin tiyyan turtuu tokko sittin dhuftuu daangaa geemtuun kuttuu qalbiin naaf ilaali eger tola bultiin heera uumaan tolchee sanaan dhumti dubbiin yeroo wannaaf ta'i miira keenaaf qabi madaa koo fayyisi mudaa koo dhiphisi dubbii adda baasi qola irraa saaqi dhugaata tamsaasi dharaddaan facaasi tokkummaa itichi gaarummaa biqilchi duudhaa nuu deebisi fira nuuf beeksisi karaa keerraan goriin bultee naan hin loliin jijjiiramtuun ta'iin hamtuu naan hin gahin fira koo inriin qoodinsaaf hin shiriin jaalalan fixaxiin jibbammoon qicatiin duuba nun deebisiin kufaatiin leellisiin duwwaa nun hambisiin labatan hanqisiin akkan si hawwu ta'e anis siifan ta'a bakka yaaddu ga'i siinan galma gahaa jajallaa qajeelchi saba kee bareechi ayyaantus hin balfiin darbattees hin gatiin isheetu ulaa banee haqxee too hin hafiin guyyaa yeroon ga'ee dhaqxee too hin dhabiin haa jiraattu dhuftee tarii maaltu beekaa sabaaf bu'aa buuftii yookaan jiraattee too hamaa jiru qeeqxii haa hubattu murtee kan intala beekaa sanaan haqaaf kuftii sanaan haqaan turtii sanaan nu hubattii sanyiifillee toltii kanarra naga'ee anuu hin dubbadhu koottuu na hargadhu onnee koo qabadhu afuura fudhadhu jaalalas simadhu akkan siif ta'uwanis dhugaasaa hubadhu ofitti na qabii maddiis na dhungadhu muddee 9/2017 afran qalloo qopheesse kan dhiyeesse hundumaa amansiisaa horaa bulaa deebanaa.